akkasuma ammas numa ta'anii ulamuma teenya ta'anii warra jimaan haraamii jiru jira jaan gana buqqisuu jiraatan gaafata hawaarijaa jaami numa keeysaahu warra ji'uu jira jaan wanni kas jaaniif waa lamarraa takkuma taati yookaan waa lamaan taati isaanii fi jimaa kana qabaachuu dhabaas ni taati hubatuu dhabanii egaa hubatuu dhabanii wallaalarraa jechuun ni ta'a walaakin waliin ulamaadhaa namni waa haaraam godhu wallah namni waa halaal godhu wallah yokuusi ulamaan yaman akka jetteen warra shawkaanii fa'a jimaa kana qunceesaan nyaatammoo hiddasaan nyaatammoo nyaatanii jaanii suudii wayi takka agarte naan olaana dirii jaanii hindoyinuu jaanii saahibul beyti adnaamaa fi beyti jaanii وأبا مناكب منصاحي سواجه بيرا أكبرت على قلود الليساني يعني لكن نتجمان يو حرامته أولا نما يوجد أولا نما حرامنا مري مرتيسي بيه مرائي بيرا أكد تيادي سوداني دانا أمد غيام تتنينيونا نورا نما مرائي تاكا جا وري حرامي جو ونجانيف والفقاتا جان ونربي قرآن ما أمم هاوات نجاني سوري وني متى غيث أمم هاوي يادني قلبي وني كما أمم هاوي مبرتني الرب وني أمم هاغيري نربتني إجا وني أمم خيري ناركني دائما وارمنا ملاج وارمنا ملاج وارمنا ملاج وما نمضي بيخيال الإبناء جانير أنت لا تبقى تلو تراؤول سلام تاني كبير سنبوت لما برد تنجي جلالا أما فرشون حديث النبي محمد عليه الصلاة والسلام أبيان ما خامر القلب وفطر البدن عن العملية حديث أربعة في حديث إمام محمد جاني كل ما خامر العقل وفطر البدن عن العملية وانصر لي هدوجه جارتي في عادات ولا جسه كامل عبسه سر في جانس سوجا روغا كما حديث النبي عليه الصلاة والسلام نبي تبرشين فرشون هذا في جارتي أدام بيو और केफ जाने की गई बच्चों दंडे दिफुमर गद्दी खातर में वाबर रही यानी अली भी विवाद दंबे इक्कीनु वरकाना करतो इधर काय बोलूँगा लुल्लू का तो बकाना गए इधर ना खिताब अगर पूरी जी इत्तेफाक दिखाओ हर फिर तक कदरावट होई थी شو والفقاطة والله وانا جائبة هيك أكيسان قبين يوما قبين جماعنا فرجو دندن إلى بكجان تكاو والله لا بكجان حديث نموني حديث أربعة هنك إمام محمد كل ما حامل العقل وفطر البدن عن الأمل جاء دبي كينون جبا دين الإسلامي دين ترتيب خافاني هم مباسين مقلت هل اتعامنا النمباز هدنيا بركة آخرا نقيات لا نعم ما فرقنا في الكتاب من شيء جاب الرب على طريق التفصيل على طريق الإجمال وأما على طريق التفصيل فاكتفى بالحديث بقى قرآن غيث والنجر إجمالا حديث غيث تفصيلا والنجر إجمالا
سني أما وجم جراجا كان سلفين جام كان كوارجان جام سنو مولين جاما جمان حرامي جان كان بكنن ديسني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhaggeeffattoota keenya jaalatamtootaa fi kabajamtoota ilmaan Oromoo Islaamaa fi Kiristaanaa akkasumas waaqeffataa amantii hunda keessaa jirtan akkam jirtan nagaa fayyaadha. Sheekh Muusaa Su'aalaa sheekha keenya aalima keenya guddaa Rabbiin duniyaa akhiratti guddinarraan guddina ملكي ملكي نور نور ربي إساني فادبلو. عمركم يا شيخنا الحبيب يا شيخ خينيا جالتما يا عالم خينيا ربي عمري سهاري رسو خاكا خيسانيتيس ربي نوفا هيد دميسو حق نخون حق أدوبا بيخن هدون عالمني هدون شيخن هدون إجرادون انفتي kan afaan isaa irraa duuba walitti qabate afaan isaa irraa cufate. Haqni kun haqa amantiitis haqa sabaatis. Haqni haquma haqa sabaatis amantiin ni jabeessite malee hin xiqqeessine hin balleessine. Amantii tana keessaanis adeemsi jiru duuba adeemsa antana roga kanaan adeemsa jallatee fi haqa awwaalame yookaan haqa dabsame cubbuu biqilfamtee magarfamte haqa keessan tan jazaan isiidhaa duuba har'aan tana islaama addunyaati irratti mul'atu akka islaamummaatittis roga kana roga bal'inaan wanni irraa haasawanii fi wanni nama laalessaa wanni akka islaamaatitti nama islaama ta'e faayidaan ishii gahuu dandeessu miidhaan ishiitis bakka inni jirutti goda inni jirutti irra jirtu goda bifa bal'inaatiin haasawuu dandeenyaa haa ta'u amma wanni irraa dubbachuu barbaade haqni har'aan tana sheeyni keenya dubbatan kun haqa duuba islaamummaa keessaan fakkeeffamee diin keessan oromummaa irratti duula duuba geggeeffamee ture keessaa tokko. Har'aan tana sheeyni keenya dhaamsa kana fakkaatu deebisaa kana fakkaatu gannuu lakkisuun yeroollee yoo ture haalan gammachiisaadhaa fi abdachiisaadha fuula duras gaafiilee kana fakkaatu irratti islaamummaa keessattis wal qaqqabanii cubbuu haqa fakkeessanii dantaa fi jala diin kana oofuudhaa fi diin kana akkuma fedhii kan keetii duuba fedha kee jala oofuudha irratti islaamummaan miidhamtee islaamnillee miidhamee xiqqaatee addunyaa keessatti har'aa qe'een wanni fokkottuun jirtu qe'een wanni hamtuun jirtu wanni dhageettitti hin tolle wanni argaadha tan nama laalessitu qe'ee islaamaatitti duuba addunyaa tanarraa wanni argamteef takkaahuu achi kophatti achi qofatti waan duuba kan mul'attu taateef takkaahuu deebiteefi qaawa keessa diin kana keessaan jiru kanarraahi kanas insha allahu itti nuufufaa jennaan sheeka keenyaani jiman sheeka keenya booda waatu irraa hafe jee dubbachuufi miti nama dhagahuuf irratti immoo jajjabeessuudhaafi qur'aana keessatti rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال
وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب أكنمت أفر خاتني وانما الرب خيسنين وصفتني تكاهو فكين يقوتني جتن تكا حرامي في حلالهم جئنا رب الرد خجبدني خان حلال قد رب العالمين أكما شيني خين جان كنا خان حرام قد اللين اسما قرآن خيستي واني تكالين انهبني قبيكم سخينيا اتدبلو دفنتين كن افجنك واني تكالينو هنجرو دين خنرتي وان دين خن قدين تفرتي يو قبابنك افتي نقهادا خن جلنا نبرا جروتو كجلو دوبا رب الراقنو دفترتي وادبلو دفكة التافنو نقودا مينمني جمان حرامي جو حكمي تنفكاتو دين كيست اللي مد قرآن في حديث خيسا خيتن أرغن حلال ما وان تقول اللبو خن حرام ما وان تقول اللبو قرآن خن آية قرآن خن الرئيس أفكاه ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون ور رب الرد خجب أومن ور رب الرخجب خايا إسانهم ملكاهن متاع قليل في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب أليم قناني تقو دنيا تنرتي قناني تقو تو إسان فجرا تقو ما في دنيا تنر جراتني دنيا الراقاف إزان قلن عذاب أكالا لساته سينني ور رب الرخجب خايني دين كان خيستي واحد دوه بچو دندنيا كلمان تكتن هلاكتو كلمان تكتنسي عمري دين كان اللي جلا قبت برته ربي اتقبر كلمان تكتين دين كان خيسا سبابته خسارة دنيا آخرة أكاتي خسارتن نما قهودا ديسي سبحانه وتعالى ربنا هاتسو الرب خين يتفتشون هدو برباچي سادا إجتن أكما شيني خين يجي إجتن نرتاء نشي قفتي معنا نوفين كبو إجوا أغرتو قروا دقهو أقلي ويادو هدنا بلادا إسلام ما خيستيس akka nama ballaatitti ija dunuunfattee nama jala deemuu shari'aan ni dhoorgite kan itti hidhatan rasuula rabbiiti alayhi salaatu wassalaam imaama jala deemuun ni qabda xaa'aa isaa dhagahuu ni qabda satartiibni hooggansaa akkuma jirutti tahee ni hoogganamta ni hooggantalleedha kan hooggantulleen kan jala deemtu rasuula rabbii jala alayhi salaatu wassalaam kan hoogganamtulleen beekumsa gayaa qabdurratti خرا رسول ديم عليه الصلاة والسلام خرا شريعان تهر دين كيتي سيديم سيسي ديمو رتي إمام خيتي سنرتي لالتي سنرتي توهجا سنرتي جل ديمتا أكنمتي إلمنا تيفمان إرقمتوتا قفا إلمنا دوبا أمنتي بيكم سدين انقبات شودا ملتي إجا دونون فتي يو جل ديمتي حليا دنيا آخرتي أتي دوبا خيستي تكاتو في سلبتو خيسبوتا قناف حقرا إجا دونون فتشون إجا دونون فتني أمس نما جل ديمون سبوما خيستيس سياسة خيستيس دنيا آخرة خيستي وام بيترتي nama si hoogganu haduuba hoogganamtuun kana irratti tiksaadha adeemsa san irratti akka inni siin hin mayne akka nama baabura duuba gartee kararratti eegaa deemuuniititti nama jala deemuutu barbaachisa duuba diinii fi duniyaalleen najaa bahuudhaafi ammoo waan dubbannuu fi waan hojjannu hundumaa keessattuu haqa rabbiitirra dhaabbannee مدال حقاتين ويادو ودبچو قبنا أرموما في دين الإسلام والأفان دابني يو أتي قبري سنتي أرموما راسين غافتني دين الراسي غافتني دين الرا غافتمتمو أرموما الرا غافتمت قبري خيستي غافيلي خنفكاتو حدو لدوبا دولي أرموما درتي أمانتي فكاتي جيفمو توري خنان أما زبان أما خناتيكو وياولي نما جيجيرتي أما سي دين أديم سماتا ساق أبا أكا شيني خججان
diin ka duniyaadharrattis qajeelloo itti argattu kan aakhiraadhattis gaaddisa itti teessu nagaa itti baatu gama diinilleen hedduu of tissuu fi tiffamuun nurra jiraatu hunja obboleeyyan kiyya diinii fi oromummaadhallee duuba waliin nu harkaa rukutanii diinii fi oromummaan ka keessaa filatamu hin qabu lachuutu faallaa waliitii miti islaamummaan dhalootummaa ni jabeessite dhalootummaa keessaan haqa sadarkaa hedduudhatti haqa gurguddaa keessee kana keessan ammoo milkii diinal islaamuu tokkoffaa kana keessaan gootee akkasitti diin kanas gubbumarra hubachuu odoon tahin gadi fageenyan hubachuu barbaachisaa diinii fi siyaasallee waliin hubachuun barbaachisaadha gama kanarraan kanuma dubbachuu fedha gama biraatiin haalli amma nuti keessa jirru akka oromootitti haala itti duuba bakkuma jirru hundattuu nama raffisuu miti obboleeyyan kiyya rafuu hin qabnu nutis ilma namaati akkuma namaatitti meeshanyii tokkummaa qabdu warra wal dhagahu warra wal jala deemu akka isaan itti haqa isaanii falmatan akka isaan itti haqa isaaniitiif of wareegan of kennan lubbuu isaaniitiin qabeenya isaaniitiin beekumsa isaaniitiin kan fagoo jirulleen kan halaala jirulleen kan wal bira jirulleen mataa walitti qabatee dhimma eenyummaa isaatirratti dhimma amantii isaatirratti akkaatuma duuba haqni nurraa gaafatu akkaataan nuti itti waliin jiraannulleen tokkummaa qabaachuun akka qaama tokkootitti kan waliif yaannu kan waliif tola oollu kan wal jabeessinu yaadaa fi beekumsaa fi qabeenyaa fi wanni nuti qabnu hundinuu kan walii keenya walitti hidhu kan dantaa waloo nuti waliin qabnu tiksu salphina yookaan xiqqeenya eenyummaa keenya irratti eenyummaa diinis haa ta'u eenyummaa dhalootaatiinis sabummaadhaanis haa ta'u miidhaa yookaan gaaga'ama oromummaadhaan nurratti xiyyeeffatame waloodhaan malee jalaa bahuu hin dandeenyu miidhaan ammoo oromummaadhaanatti xiyyeeffatame ar'aaf kan argachuu dandahe yoo gaaga'ellee borummoo oo jechuudhaan nama yaamamu tokko isaa kan fagoo jiruu fi kan itti dhihoo jirullee in hanqatu miidhaan roga kanaan oromummaadhaa fi oromiyaadhaarratti xiyyeeffatame waan taheef oromummaadhaaf gatii hin kennine gatii oromummaaf barbaachisu haa kenninu oromummaadhatti haa of kenninu haalli duuba nuti keessa jirru haala teenyee walirratti ilaalluu fi quba walitti qabnuu fi walumarraa haasa'uu qofaan dhimma oromummaadhaa kana itti gaafatama nurra jiru ba'uu hin dandeenyu haalli nuti keessa jirru hedduu fagoodha duuba haqarraahi mee ummata irratti illee haalaallannu ummata keenya fakkaatu jechuu kiyya kan ar'aan tana falmaa haqa isaatiif akkaataa inni itti waliin dhaabbate diin keenyas kanuma irratti nu jajjabeessaa waliin dhaabbannee tokko taanee haqa waliin qabnu akka waliin falmannu islaama odoon jenne kiristaana odoon jenne waaqeffataa odoo hin jenne akkasuma waliif tola ooluu rakkataadhaaf dirmachuu keessatti illee gara rabbiitiin kan dhalootummaa yookaan hiddi walitti si hidhuu miti ilma namaa bira dabree bineensa gaaraa kan lubbu qabeeyyii waan ta'e hundaahu rahmata godhuu fi keessatti rakkoo isaan keessa jiran dhiphina isaan keessa jiran balaa isaanitti buute dirmachuu fi keessatti diin keenyas nu yaamaa dirqama nurra kaayaa eenyummaan keenya daran dirqama gara roga kanaan nurra jiru nurratti jajjabeessaa halaala teenyee dhimma oromummaadhaa odeeffachuu qofaan irraa haasa'uu qofaan dirqama nurra jiru bahachuu hin dandeenyu haa of kenninu of kenniinsa barbaachisu of hin kennine eenyummaa keenyatti kabajaa godhuudhaaf nutis ilma namaati akka namaatitti nama of bira laallee yeroo agarru
Oromoo ta'uudhaaf atis goda jirtutti salphinni Oromoo irratti dhufe si salphisa si miidha. Goduma ati jirtutti abbaa feete keessa jiraadhu silaa arduma tanarra jirta waa ardiin biraa hin jirtu. Arduma tanarra bakka feete jiraadhu miidhan Oromoo irratti xiyyeeffatame Oromoo irratti gahe atis bakkuma ati jirtutti mataa gas si qabachiisa si salphisa si tuffachiisa diina sitti heddummeessa jiruu teetis qabeenya keetis ni miidha. Kanaaf Oromummaadhaaf gatii barbaachisu baasuun haanurra jiraatu haalleen adeemsa falmaa duuba haqaa keessatti hokkola ture madaa turte daba ture hundumaahu akkuma jirutti tahee har'a nuti yoo halaalatti irraa teenyee quba walitti laanne wanni furmaata argamsiisaa tokkolleen waan hin jirreef halaala teenyee furmaata barbaaduun hin dandahamu waan taheef qaama falmaa kanaa taanee rakkoo nu keessa jirus furuudhaaf madaa nu keessa jirtu wal'aanuudhaaf daba keessa keenyaa wal'aannachuudhaaf qaama falmaa kanaa taanee kun bakka jiru gurmaa'ee qabeenyaan qaama falmaa kanaati kun lubbuu isaa kennee qarroorroo saba isaa laaluu dadhabate ijaan obsee ciniinnatee ijarraa dunuunfachuu ka dadhabee irraa olii waan saba fiitiif kennanii lubbuu fiitii ol wani takkalleen hin jiru beekuu wallaaluu akkaataan inni itti adeeme sun kan isuma miidhuu fi kan qabsoo saba kanallee miidhu tahuu sun ammoo waan hunda qabu adeemsa nu miidhu sirreessuuni inni of kennee lubbuusaa dirree falmaati irratti argama. Ati kan mana oo'aa jirtu ati kan jireenya kee geggeeffachaa jirtu kan naggadattee lakkaawaa tirfii ta'e guyya guyyaadhaan baatii baatiidhaan lakkaawaa jirtu kan horaa jirtu qoonni ka lubbuusaa kenne san qabuu fi kan ati qabdus eenyummaa keetii irratti tokkuma waan taheef namuutu dirqama sabummaa kana kan irratti eeynu kan fe'atee nuu dhufuun kan nuti teenyee eeynu hin jiru waan taheef walitti dabalamee hafuurri keenya yaanni keenya beekumsi keenya qabeenyi keenya akkasiin nu moosisa waan taheef haa gara falmatti deebinu haa of taanu of biraa banneet nama biraa taanee nama biraa fakkaannee jiraachaa turree jiraachaas jirraa haa of taanu. Kun haqarraa baduudha kun haqa wallaaluudha kun eenyummaa fi kabajaa fi namummaadhaan kan rabbiin nutti kabajaa namummaadhaan nutti godhe san bineensa gogaa namaa uffatee akka bineensaa yaadee jiraatu akka bineensaa jiraatu of taasisuudha. Kanaaf of hin kennine haa of kenninu haa of murru waan godhuu qabnu haa goonu teenyeetuma waa balaaleffachuu qoftiin oromummaaf hadooddii hin taatu. Rakkinni ati irraa si alaan dhalchiisu kan akka ati of hin amanne si godhulleen jiraachuu danda'a. Haa ta'u ammoo abbaan of jibbee bakka ofirraa dhaqu waan hin qabneef rakkina jiru san furuudhaaf akka ati itti of amantu taasisuudhaaf akka ati abdattu taasisuudhaaf waan keeti waan taheef itti dhiyaattee qaama falmaa kanaa taatee bakka jirtu yaanni ati laattu akka fudhatamuuf akka hojiitti hiikamuuf halaala teessee qaama wal'aanuu barbaadu bakka dabni jiru bakka madaan jiru ka wal'aanamuu barbaadu san wal'aanuu waan dandeessuuf qaama wal'aanuu irraa tokko tahuu waan dandeessuuf dura ammoo oromummaa keetiif of murtee of kennuu dirqama kana ofirratti fuutee of qusannaadhaan maletti wanni ati gootu waan si malu gaafa tahe
waan san hunda jijjiiruu qaama yookaan waan san jijjiiruu irraa tokko ta'uu dandeessa. Kanaa malee furmaanni waan hin jirreefi waan dandeenyuun akka sabattis keessattuu amma Booranaa fi gama Wallaggaatiin balaa amma buute suukanneessitu tan dhugaan nama laalessitu keessa namaa madeessitu tana namuutu waan danda'uun haa irratti dirmannu haa mataa walitti qabannee waan godhuu dandeenyu haa goonuu eenyu irratti eeynaa. Arra hawaasni balaan takka irra geesse yookaan rakkoon dirmachuu sabaa isa barbaachiftu tokko qaama hawaasa kanaa bakkuma fedhee haa ta'u gaafa irra geesse isaan kun oromummaadha irratti yoo hanqinallee qabaatan ga'een isaanii yoo rakkinallee qabaatan wanni isaan godhan oromummaa kan miidhe yoo ta'ellee har'a immoo dhalootummaa wajji qabnuuf miidhaa fi faayidaan teenya waan adda ba'uu hin dandeenyeef isaan sanillee har'a dirmachuu kana dirmatanii fi gorsanii akka isaan boruuf diinni isaan hin dogoggorsine qaama oromummaa kanaa oromummaa falmu tahanii akka isaan argaman taasisuun kana keessa yoo dirmataniif qofa ta'uu danda'a. Odoo haalli akkasillee jiraate walii dirmanneeti ofitti wal deebifnee waliin fuula duraarratti tankaarfanna waan ta'eef haa dirmannuu fi dirmadhaa qabsoodhaafis dirmadhaadhaa qaama hawaasa Oromoo kan sababa gochaa alagaatiin gochaa diinaatiin miidhaan irra gahee fi kan balaa rabbiirraa dhufteen balaan irra geesses dirmachuu duraa qaamuma fiitu walii dirmataa akkuma walitti aananiini namuma duuba eenyummaan isaa walitti isa dhiyeessituu fi walitti isa harkiftuutu dura walii dirmataa. Insha Allahu haa waliif dirmannuun ja'a har'a haganumaaf hin ol bahee har'aaf kanumaan nagatti insha Allahu fuula dura walitti deddeebinaa.